Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhaba. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo dhiisa. Gooftaa koo gatii kee maaltu baasa? Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhaba. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo dhiisa. Gooftaa koo gatii kee maaltu baasa? Araarri kee utuu na dhibu, jaalalli kee na ajaa'iba. Eegumsa kee yemmuttiin yaadu, gaarummaan kee narra darba. Waa'ee kee dubbadhee himee, odeessee soo garaanan ga'u. Yoon attamitti si jaajadhee, gatiin kee kan narraa ba'u. Gadani jedha ololi jedhi bara korraa, ati beekamee siif bitamuun hawwii kootti mootii ta'e ana irratti. Gadani jedha ololi jedhi bara korraa, ati beekamee siif bitamuun hawwii kootti mootii ta'e ana irratti. Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhaba. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo dhiisa. Gooftaa koo gatii kee maaltu baasa? Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhaba. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo dhiisa. Gooftaa koo gatii kee maaltu baasa? Dhoksaa garaa kooti yeroo hundaa kan itti himadhu. Si malee eenyunan beeka furmaata kan irraa argadhu. Naaf taatee ta'uu hundumaa maalan fedharee kan biraa eenyutti si fakkeessu anoo siif jecha dhabeera. Gadani jedha ololi jedhi bara korraa, ati beekamee siif bitamuun hawwii kootti mootii ta'e ana irratti. Gadani jedha ololi jedhi bara korraa, ati beekamee siif bitamuun hawwii kootti mootii ta'e ana irratti. Gadani jedha olol jedhi bara korraa, ati beekamee hawwii kootti ana irratti. Gadani jedha olol jedhi bara korraa, ati beekamee hawwii kootti ana irratti. Mootii ta'e ana irratti. Mootii ta'e